Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa akhwati wa ahabbati fillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah darsiin teenya ta'arraa hiikaa suuraa Baqaraa aayata 243 irraa jalqabnee haga aayata 252tti ilaalla yoo Rabbi jedhe. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حضر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Hin garree ja'an ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam, argituu qalbiitiin hin hubanne, hin agarre, ila alladhiina kharajuu min diyaarihim, warra biyya isaaniitirraa, qe'ee isaaniitirraa bahan, wahum uluuf, lakkoofsi isaanii kumaatamiin lakkaawama, 2000, 3, 4 hin jenne, kumaatamiin lakkaawaman. As keessa seennee 50,000, 40, 30 jechuu hin feesisu. 60,000 hoggaan hun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa 60,000 haga isaa san yoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam sunnatti nuu beeksisan, alhamdulillah. Ammoo warra kumaatamaan lakkaawamuutu baqatan, bahan qe'ee ifiitirraa, biyya ifiitirraa. Sababaan hadara al-mawt, du'a sodaa. Takkaa dhukkubaatu biyya san seenee, dhukkubni kun waan namarraa nama dabru tahee osoo nun dhaqqabne jalaa haa baqannu warra je'ee buqqa'e. Takkaahuu lolaa jira, lolli kun oduu nutti hin dhufee nun fixin mee jalaa haa baqannu warra je'ee du'a sodaaf bahan mana ifiitirraa, qe'ee ifiitirraa. Sababaan isaanii du'a sodaadha, du'a dheessan jechuudha. Duuti immoo ta Rabbiiti. Nam tokko du'a dheessuu hin danda'u. Du'a dheessuu namni danda'u numa hin jirre. Duuba tana qalbii isaanii keessatti naquudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa je'een. Faqaala lahumullah muutuu. Ka nama jiraachisuus Rabbi, ka nama ajjeesuus Rabbi. Faqaala lahumullahu muutuu, du'aa je'eeni ajjeese. Duuba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, duuba san booda Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kadhaa nabiyyii isaanii gizee saniitiin tahuu mala, takkaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaanuma kanaahu du'a jalaa baqattanii bakka dhayxan hin qabdanii isaan beeksisuuf deebi'ee, thumma ahyaahum, garaa jiruutitti, karaa jiruu isaan deebise, du'arraa isaan kaase jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna Allaha ladhuu fadlin ala annaas. Rabbiin dhugumaan ilma namaatiif akkaan tola oolaadha. Abbaa ilma namaatiif tola oolu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaakinna akthara annaasi laa yashkuruun. Qananii Rabbiin ooleef, tola Rabbiin ooleef san irra guddaan namaa warra galata galchuu miti jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qananiin xiqqoo guddoon hundi isiitu galata barbaaddi. Rabbiin waa takka nun gaafanne, qananumaan isinii oole saniif galata galfadhaa huma nuun jedhe. Diin kun guutumaa guututti galata galfachuudha. Faallaan galata galchuudha khaaduudha, kafaruudha. Innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakira wa immaa kafuuraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilma namaa karaa qaceelchinee takka nama amanee Rabbiif tolee galata galchu taati, takka ammoo nama ni'maa Rabbiin ooleef san didee kafaree taati. Karaan sadaffaa hin jiru jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba inna Allaha ladhuu fadlin ala nnaas. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa tola oolu ilma namaatiif. Tolli hundinuu, qananiin hundinuu Rabbi biraa. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ammoo walaakinna akthara annaasi laa yashkuruun. Irra guddaan ilma namaa duuba hin galatanfatanii takkaahuu galatan galchanii waan Rabbiin ooleef san. Ibliisilleen kalee hoggaa Rabbiin rahmata isaatirraa ari'e Rabbi dura dhaabbatee wanni dhaadateen shukrii tanaan isaan dhabsiisaa jee. Ilmaan namaa sababaa isaanii kanaan akkana dallansuu kana buufte karaa qaceelaa keessan irratti isaan eeggadhee لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Karaa qaceelaa san irratti isaan eegee duura isaaniitiin, duuba isaaniitiin, mirgaa bitaa isaaniitiin itti dhufee irra guddaa isaanii akka galata hin galfanne godhee irra guddaa isaanii warra galata galfatu kan taane goosisaa jedhe. Sanuma pilaanuma kalee ganama Ibliis kaayyate nurra oolfatee nuti san jala deemne jechuu. Walaqad saddaqa alayhim ibliisu dhanna fattabacuuh. Dhugumaan jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala Ibliis waan inni yaade san isaanirratti dhugoonfatee jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. San booda maal jee duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala? وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Karaa Rabbii irratti lola qabsaawaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammas beeka, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka dhagayu, ka waa hunda beeku. Eega warri banii Israa'iil, ilmaan Israa'iil, du'a dheefa biyya ifiitii, qe'ee ifiitirraa buqqa'anii bahanii ajjeesee fuudhee deebisee jirutti deebiseen booda jara san akka duutinii fi jiruun harka Rabbii jirtu isaan hubachiisee isinittillee himee, dubbiin tun ta irraa dheessanii miti, duutini gizee sin dhufte numa dhuftii, walaw kuntum fi buruujin mushayyada, mana akka malee goda akka malee eeggamte keessallee yoo jiraattan Israa'el dhufeetuma ruuhii san fuudha, hin haftu isiin. Eega akkas taate bakka du'aa, bakka lolaa yoon dhaqeniin du'a jettee hin yaadin, duuti harka Rabbii jirti. Waqaatiluu, duuba lolaa qabsaawaa, fi sabiilillah, karaa Rabbii irratti malee fedhii keessan guuttachuudhaaf lolaa hin jenne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba maali sabiilillaahi jechuun? Karaan Rabbii katti qabsoofnu kami? Litakuuna kalimatullaahi hiya al-ulyaa, jechi Rabbii karraa olii akka tahuuf qabsaa'uu jechuudha. Fedhiin teenya tarraa olii akka taatu yoo qaqabsoofnu taane suni qabsoo miti. Qabsoo karaa Rabbiitii miti. Qabsoo karaa sheyxaanaati. Karaa sanirratti yoo wareegamtee duute jahannamuma seenta. Karaa Rabbii irratti qabsaa'u jechuun kalimaa Rabbii, jechi Rabbii karra ol aane akka tahuuf yoo kalolte ka qabsooftu taate sihi ati karaa Rabbii irratti qabsoofte jechuudha. وقاتلوا في سبيل الله، خرا ربي الرتي قبسا لولا، واعلموا بيخا دوبا أن الله سميع. Dhagayaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, aliim, niyyaa teessanillee ka beeku. Dhugumaan Rabbiif jettanii qabsooftan moo ka biraatiif qabsooftanii, ka adda beeku, ka adda baasu, sanirratti dhaabbatee mindaa isinii kannu jechuudha. Kanaaf jecha hoggaa qabsooftan Rabbiif ja'a. Kalimaan Rabbii takkaahuu jechi Rabbii karraa ol aanu haa ta'uu ja'aa qabsaawaa lolaa. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. دوبا لوللي qabsoon faayinaansii barbaaddi, horii barbaaddi, leeccalloo barbaaddi. Namni qabsaa'uuf bari kun nyaachuu qaba, dhuguu qaba, ammaas waan ittiin lolu qabaachuu qaba. Kun hundi maallaqa barbaada. Ka lubbuu fi if kannee bahuu jira, ka lubbuu hin kennin ammoo ka Rabbiin horii kanneefii jira. Isaan kanaan ammaas waan Rabbi isinii kannirraa karaa Rabbii kanarratti baasaa. من ذا الذي يقرض الله, eenyu ka Rabbiif liqii kannu je? Mee jecha kana meeqa gaariitti hubadhaame. Rabbiin ka liqii barbaadu, Rabbiin ka rakkatu isa kasii kan ammoo numa kana kakaasuudhaaf eenyuutu Rabbiif liqeessa hoggaa jedhu, kabajaa Rabbiif liqeessuu san namni maal jechuu qaba? Asirratti wal dorgomuu qaba. Yoo amma miskiinni tokko dhufee, "Abdunnaasir, 100,000 naa liqeessi, mukaan harkadhe siif hin kenna," siin jee, as duuba hoytala akkam seetee, silaa siif hin kenna, rakkoo takka takkaa jira, maallaqa kanaas ni sossoosuu qaba jetta. Yoo immoo al'amuutiin sun dhufee waan takka kafaluu dhabe, "Oo, kaardiin tiyya jirtu bee, 100,000 eenyu fida? Oo, anaa sii kan," salfii qabata namtitti kannuudhaaf. Maal hoggaa deebisu irraa fudhata. Irraa fudhata. Ka kana jedhu yoo Rabbi jee hoo, eenyu ka Rabbiif liqeessu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qardan hasana. Ammoo hoggaa namticha al'amuutiif kennite qardaa sanaa miti beete, bu'aa barbaada jette. Qardan hasanaan silaa ta miskiinaaf kannan sani. Ammoo tana ta namtichaaf kannine tana way birraa barbaada. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Qardii, liqii gaarii. Ammoo Rabbii subhaanahu wa ta'ala فيضاعفه. Asumaanii wa'ada isinii gala jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Waan kannattan san dachaa hedduu isinii godha. 10 irraa ilaa 700 sanii ol. Ilmi namaa hoggaa naa liqeesse, hoggaan deebisu dachaan godhee sii deebisa osoo hin jee, haraam, ribaadha kun. Dachaa miti, harka 10n ida'ee sii deebisuu jee haraam. Harka tokkoon ida'ee sii dee haraam. Ammoo Rabbiin nurratti haraam godhe, nuuf arjoome, dachaa hedduun isinii godhee isinii deebisa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. آية دراسة كيستي du'a jalaa bahuun dandeessanii nuu mirkaneesse, warra beeysanillee ajjeesee kaasee isaanis hubachiisee nuufis nuu odeesse Rabbiin. Duuti harka Rabbii jirti. Khaalid ibn Waliid radiyallahu ta'ala an hoogganaa waraanaati. Gizee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, gizee Abu Bakr Siddiiq, ammas haga muraasa yeroo Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an, haga Umar hoogganummaa sanirraa kaasanitti. Duula tokko seenee ka itti muuhame hin qabu. Ammoo duula keessatti hin duune jecha tokko jee Khaalid ibn al-Waliid radiyallahu ta'ala an. Duuba lola hedduun seene. Lola hedduu kana keessatti illee madaaweetiin jira. Qaama kiyya kana yoo huccuu baasee isin garsiise, bikkiti asxaan qabne taakkuu takka hin agartanii. Taakkuu takka akkanatti dabartee bakka taaksii haga taakkuu keessatti wahumaa jira. Takka waan seefii murtee jira, takka waan eeboon dirtee jira, asxaa qaba. Kana hunda madaawee fayyee immoo akkuma gaalli gachiisee du'uutiin du'u jira. Falaa naamat aynul jubanaa. Ijji nama sodaataa hin rafin jee abaare. Du'a tana gaafuma dhalatte irraa jalqabdee yoo ka sodaattu taate, du'a meeqa duutee lakkaa'i egaa. Yoo irran kaayyatin immoo jeenii takkittuma du'a gaafuma dhufte san dhandhamee gaggeessa. Duuba jara kanaas du'arraa baqatanii du'e akka du'an godhee garsiisee kaasee, nuufis nu odeessee, karaa Rabbitti qabsaawaa, duuti achi qofaa miti, bakkuma isin irra katabamte qofa irratti jirtii jee nutti hime jechuudha. Kannadhaa hoggaa jee ammaas maaltu nama keessa dhufa? Yoon kannadhe narraa hir'ata. Yoon kannuu baadhe hoo naaf ita'a jechuu si keessa fida. Kanaaf jee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wallaahu yaqbidu. Ka horii sirraa qabus Rabbi, wayabsuxu. Ka horii sitti gallakkisee sii bal'isuus Rabbi. Ka harkaa qabdu kanaaf ka sii kanne Rabbi. Nama kaanis ka dhoowwate Rabbi. Aboluu bar masluufa dalagadhu je'eenii dadhabee kana godhee kana Rabbiitu itti katabe. Waa nama Rabbiin hin bal'isiniif abbaan fedhe bal'isuuf hin danda'u. Wallaahu yaqbid, nama fedhetti ni dhiphisa. Wayabsuxu, nama fedheefis ni bal'isa. Kannuun isinirraan hir'iftu usaa kannadhaa jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala, wa ilayhi turja'uun. Ammoo waan takka hubadhaa. Kaa deebi'iin teessan karaa Rabbiiti. Duutanii biyyee taatanii achitti hafuun numa hin jirre, waanin duniyaa irratti godhaa isiniin je'e san yoo gootan, gaafa na bira dhuftan, gaafa deebi'iin teessan gama kiyya taate, dachaa gudduu isinii taatee argattanii itti gammaddanii, yoo faallaa sanii taatee immoo diddanii, karaa Rabbi irratti illee qabsaa'uu diddanii, karaa Rabbi irratti illee baasuu diddanii, na bira dhufuu hin ooltanii, saniifis ni adabamtan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل، Ngarree jaan ammaas ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam, argii hubannoo qalbii isaa ka qalbii sanii. Ila almala'i min bani Israa'iil. Mala jechuun qondaaloota jechuudha. Warra dura taa'oo babbeekamoo jechuudha. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iil, ijoollee Israa'el keessaa warra qondaalootaa san, min ba'di Muusaa, eega Muusaan alayhi salaam du'een booda warra dhufe. إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا، نبي إسانيتين جa'an, mootii nuu baasii, mootii nuu godhii, hogganaa nuu godhii, isa jalatti jaaramnee lolla qabsooyna, mootii hogganaa tokko nu godhee nu qabsoomsu. It makes sense. Nuqaatil fi sabiilillah. Karaa Rabbi irratti qabsoomna. Duuba nabiyyiin isaanii maal jedhe? Sodaa qaba. Shakkii qaba. Maal je'een duuba? Gaafii isaaniitiin dhufe. Inni mootii isinirra godhe Rabbiin hin jenneeni, isaantu dhufee gaafate. Laa tas'alu an ashaa'in tubda lakum tasu'ukum, jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Waan takka takka hoggaa isinii ifa baate ta isin gaddisiiftu waan taate hin gaafatinaa, jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ifiif dhufanii mootii nuu baasii, hogganaa nuu baasii, isa jalatti hoggannee, isa jalatti gormooynee karaa Rabbi irratti qabsoofnaa. Nabiyyiin isaan ja'aniin kun maal je'een? Qaala hal asaytum in kutiba alaykum alqitaalu allaa tuqaatiluu. Hay, yoo Rabbiin qitaala takkaahuu qabsaa'uu, karaa Rabbi irratti lolu isin irratti dirqii godhe, nugusa takkaahuu mootii takkaahuu hoogganaa isinii godhee karaa Rabbi irratti qabsaa'uu dirqama isin irra godhe, isin waan kana diduu saniin dilaawuu hin sodaattanii? Akkami kana fidhaaddattan? Ni goona jedhanii bahan. Qabsaa'uu san ooluu saniin dilaawuun sodaattanii jeen. Qaaluu wamaa lanaa allaa nuqaatila fi sabiilillah. Akkamitti karaa Rabbitti hin qabsoofne? Waqad ukhrijnaa min diyaarinaa. Biyya teenyarraa buqqaane, nu buqqaasan, wa abnaa'inaa, ijoollee teenya keessaa nu baasan, nu buqqaasan, maaltu nu hafe? Karaa Rabbi irratti qabsaa'urraa maaltu nu dhoowwa ja'an. Falammaa kutiba alayhimul qitaal, duuba hoggaa Rabbiin duula takkaahuu qabsoo dirqama isaanirra godhe, tawallaw, if duuba deebi'an jee. Illaa qaliilan minhum, garee xiqqoo yoo taate malee ta karaa sanirratti qabsooyte. Wallaahu aliimun bizzaalimiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra miidhaa hojjetu ha beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka. Amma jarri kun hoggaa dhufanii nabiyyii isaanii gaafatan kana wanni hubannu maali? Nabiyyiin gizee sanii hogganaa siyaasaatii miti jechuudha. Isinii galemi? Nabiyyiin gizee sanii diinuu isaan karaasisa malee jiruu duniyaa isaanii akkana oofaa, akkana deemaa, akkana lolaa, akkanatti qajeeluu miti. Hogganaan, bulchaan khabiraati. Anbiyaa'oonni karaa Rabbii kana itti qajeelchan, kana itti himan. Amma hubannoon namni ilmii qabu, namni diin beeku isa hogganaan jecha nama tokko tokko bira jirti. Warra xiqqoo waa qaqqaree kana. Keessattuu bakka akka masaajidaa kanatti wal afaan seenan. Sheekoliin nuutu bulchuu qaba jedhanii, boordiin nuutu bulchuu qaba jedhanii. Bulchiinsi bulchiinsa. Warri sheekolii nama kana qaraasisuudha dalagaan isaanii. Sigaltee? Rabbiin kana jaalata. Rabbiin kana hin jaalatu. Waan kanatti ajajamtan, waan kanatti hin ajajamne jedhanii nama qaraasisuudha ta sheekoliidha. Haala itti bulchiisee fi wanni ta siyaasaa jiruudha tana abbaa qabdi. Abbaa qabdi. Haga uummanni ifirratti si filee ati hogganaa keenya, bulchaa keenya siin jaan, hoggaa san ba'achuu dandeessa. Ammoo sababaa shari'aa qaruu keetiin ifiif if shoomuu hin dandeessu. Ifiif if shoomuu hin dandeessu. Akkuma anbiyaa'oota banii Israa'el sanitti gorsi. Nabiyyiin kun anaa isin hoggana wayii je'eeni hin jenneeni bara. Ib'ath lanaa malika. Mee nugusa nuu baasi. Mootii nuu baasi. Hogganaa nuu baasi. Inumaa inni isaan waafuu sodaate, akkanumatti Rabbiin isin dhiise, akkanumatti aafiyaa tana fudhattaniitu yoo teessan isinii wayyu. Yoo dirqama isinirra godhee booda diddanii dilooytan hin sodaattanii? Akkamitti jedha. Biyyarraa baanee moo? Ijoollee teenya keessaa buqqaanee moo? Laal sababaa isaan kaayyatan. Akkamitti hin qabboofne? Rabbiin qabsaawaa nuun je'ee moo hin jenne. Rakkoo isaanii dubbatan. Rakkoon guddoon sababaan isaan kakaasee biyyarraa isaan baasuu sanii ammaas ijoollee isaanii keessaa isaan baafamuu sani. Eega akkana taate ni qabsoo yoo akkas ta'uu baatte immoo hin qabsootu jechuudha. Si galtee mi? Xiinxalli isaanii sanillee nuu hime Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. San booda maaltu uumame? وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Duuba eega isaan gaafatan booda nabiyyiin isaaniitillee Rabbi kadhateef. Ummanni kiyya akkana je'ee na gaafate. Hogganaa nuu baasi jedhani. Mootii nuu godhi jedhani je'ee du'aayii godhannaan Rabbiinis himeef gaa abaluu irratti shuume je'ee. Waqaala lahum nabiyyuhum, waan Rabbiin itti hime san gaa fuudhee nabiyyiin isaanii sun, inna Allaha qad ba'atha lakum xaaluuta malikaa, nama xaaluut ja'amu san ka isin hundinuu beeytan isa san mootii hogganaa isinii godhee isinii filee je'ee itti hime. Hogguma duraatu warri waan kana gaafate, qaala almala'u min bani Israa'iil, warra duraa taa'oota, jarri kun qondaaloota. Duuba hoggaa xaaluut isinii file je'een protestii godhan, duuba morman. Qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku alaynaa, akkamitti inni nurratti mootii ta'uu dandaya? Akkamitti inni nurratti mootuu ta'uu dandaya? Wanaxnu axaqqu bilmulki, inni sanyii mootummaa saniis hin qabu, sanyii nabiyyummaa saniis hin qabu, eessaa dhufeeti nurratti mootuu taha, mootii taha? Eessaa dhufee nurratti hoogganaa ta'uu dandaya? Sammu siyaasaa takkaahu ilaalcha gizee san jirtu sani. Wanni biraa hoo maal jedhan? Wanaxnu axaqqu bilmulki minhu, hay mootummaadhaaf hogganaa ta'uudhaaf nuutu barirra haqa qaba. Nuti shanyiin teenya shanyii mootiiti, nuti durumaanuu qondaaloota, waan kanaaf nuutu mala malee isaa miti, miskiina kanaa miti. Walam yu'ta sa'atan min almaal, horiillee bal'oon qabu miskiina kuni, waan mootummuma ifii sanuu itti gadi hin dhaabbatu hin qabu miskiina ja'an. Qaala inna Allaha astafaahu alaykum, Rabbiitu isa isinirratti filee. Waa lama maas kanneef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nama mootii tahuu fedhu takkaahuu haqa godhatu ka guuttachuu qabu waan lamaan san kanneef. Qaala inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi, ilmiidhaa fi qaamaan bal'ina kanneef, ilmii bal'iseef, qaamaas cimina kanneef jechuudha. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ammas gamana deemtanii gamana dhuftanii Rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa mootummaa nama fedheef kanna. Yu'tii mulka man yashaa wa yanzi'u mulka mimman yashaa. Abbaa fedheef mootummaa kanna, abbaa fedhe irraa illee mootummaa san fuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tun tasaati. Akka nuti yaadnuu miti. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa wallaahu waasi'un aliim. Kannaan Rabbii bal'oodha, ammoo nama kannaa saniif haqa godhatu ka beeku Rabbii. Nama hunda irrattuu hin dhangalaasu kannaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eenyuutu haqa godhataa ka beeku Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba namni namaan deemuu qabu, namni nama hogganu, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Xaaluutiif kanne kana guuttachuu akka qabu nu beeksisa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tokko beekumsa si feesisa nama hogganuudhaaf. Ilmii si feesisa. Ilmii yoo qabaachuu baattee humna qabaatte arrogaantii taata jechuudha. Humnumaan nama bulchuu malee sammuun hin jirtu jechuudha. Nama xiqqoo si dura dhaabbatee humnumaan dhahii, humnumaan godhii malee siyaasaa ittiin hooggantu beekumsa hin qabdu jechuudha. Takkaahuu ilmii sii kannee yoo dandeettii humna si dhoowwe hoo, waan beektu san, ilmi ati beektu san hojiirra oolfachuu hin dandeessu jechuudha. Dubbiin tee hin deemtu jechuudha. Dubbii tee deemsisuufachuuf humna si feesisa, dubbiin ati jettu sunis ilmii tahuu si feesifti. Waa lamaan kun hoggaa ta'e nama kana karaa dheeraa deemuu ni dandeessa. Ilmii fi humna, beekumsaa fi humna. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Duuba waggaa dubbiin murtii tahuu beekan, Xaaluut isaanirratti madaalamuu eeggaa beekan, jarri kun durumaanuu aadaa isaanii warra mormuudha. Mormu. Muusaan alayhi salaatu wassalaam gaafatan, eenyutu nama kana ajjeesee nu hubachiisi, nu yaadachiisi, nu beeksisi jennaan, idbaxuu baqaraa jedhan, horii tokko qalaa jee. Amma asirraa ka'anii horii akkam, maal fakkaatti, maarree maa meeqa jedhanii ifiif rakkoo meeqa if naqan. Baqaraa jedhaniini horii takkaas fudhatanii yoo qalan numa taatiif sila. Ammallee ifumaa dhaqanii hogganaa nu haa godhu, Rabbii keenya nu gaafadhu jedhanii, hoggaa Rabbiin hogganaa irra godhu akkamitti jedhanii mormanii, Rabbiin isin irra file jedhee hoggaa itti himee murteesseen booda, dhugumaan inni kun Rabbii biraa ta'u mallattoo feenaa, mallattoo nu haa kennu jedhan. Ergamaa nabiyyi barka kana jedhu, nabiyyi jechuun nama waxyiin itti dhufu kana ni beeka. Nabiyyiin hin kijibu. Sanumaa wajji hagam takka jarri kun mormuudha. Waa mormii jaalatanii, mee mallattoo inni dhugumaa kan Rabbi biraa ta'uu madaalamuu isaa nu beeksiftu mallattoo feenaa jedhan. Maal je'een duuba? Qaala lahum nabiyyuhum inna aayata mulkihi, mallattoon inni isinirratti mootummaa qabaachuu, isinirratti hogganaa ta'uu ta isinii mul'isiiftu, an ya'tiyakumu taabuut, sanduuqni sun dhufuu, gara keessan dhufuu isaatii. Taabuuta kana keessa, sanduuqa kana keessa, fiihi sakiina, waan qalbii teessan isin tasgabbeessuutu jira. Min rabbikum, Rabbii keessan irraa isinii dhufti tasgabbiin tun. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، ammaas haftee faamilii maatii Muusaatii fi maatii Haaruunirraa hafte, akka ulee Muusaa faa. Akka waan biraa fa'aa as keessatti ulamaa'iin takka takka waa buufatanii jiranii, ati haftee isaanii irraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan isaanirraa hafe santu sanduuqa kana keessa jira. Ti isinirraa badde, ti isinirraa fuudhamte isinii deebi'uu isiiti. Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ikaan ba'attee dhufti jechuudha. Malaa'ikaan harkaniimi sanduuquma akkanuma qilleensarra deemu kan harkan. Fuudhaniiti malaa'ikaan tun fiddee Xaaluut fuula dura keessi. Hoggaa kana gartan mirkaneeffadhaa mallattoo Xaaluut isin irratti mootii ta'uu isaa. Inna fi dhaalika la aayatan lakum. San keessatti duuba isiniif mallattoo jira, in kuntum mu'miniin, yoo dhugumaan Rabbitti amantan taate jeen. Akkasi fudhatan mootummaa isaa, hogganaa isaanii ta'uu isaa qabatanii fudhatan, ammoo keessi isaanii riccice. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. دوبا طالوت خن علمي قبا، beekumsa qaba، akkasumas dandeettii qaba. Filate nama isaa wajjiin lolu, nama isaa wajji qabsaa'u haga filatu san filatee maal je'een? إن الله مبتليكم. فلما فصل طالوت بالجنود، san fudhatee bahe duuba lolaaf bahe duulaaf. Karaa kanarratti duuba dheebotan, dheebuun haf isaan goote, bishaan nuu barbaadi jedhan. Hoggaatana je'een Xaaluut: إن الله مبتليكم بنهر، laga tokkoon isin mokkoruuf taa'a, laga bishaan qabu saniin isin mokkoruuf taa'a Rabbiin. فمن شرب منه فليس مني، namni hoggaa bakka lagaa geessan dhuge anarraahii miti, warra deebi'u naa wajji nama deemuu danda'uu miti, nama dheebuu ifirratti sabbaruu hin dandeenye, nama lubbuu ifii tajaajiluu takkaahuu control godhuu hin dandeenye hin dhuginaa jechuudha. فمن شرب منه فليس مني، dhugina, ammoo namni dhuge anarraahii miti, waraana kiyyaa miti. ومن لم يطعمه فإنه مني، namni immoo hin tuqin inni anarraahi, waraana kiyyarraahi. Inni kun nama sabrii obsa qabu, isa kana kanaa wajjin karaa dheeraa deemuu danda'u. إلا من اغترف غرفة بيده، yoo harkuma tokkoon akkanatti takkittii fudhate tahe malee sun humaan qabu, na jala deemuu danda'a malee hin dhuginaa jee dhowwe. فشربوا منه، hoggaa bakka bishaanii kana gahan ittuma if gallakkisanii haga karaan isaan guututti dhugan jechuudha. فشربوا منه إلا قليلا منهم، garee xiqqoo takka yoo taate malee jedhan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuba jarri sun jalaa hafe qaba. Gareen xiqqoon tun wajji dabarte. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه، isaa fi warri amane sun laga kana qaxxaamuran, قالوا, jara san arkan, قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Jarri harka takkittii fudhate sun sodaan keessa dhufte, jara kana arkan. Har'aan tana Jaaluutii fi waraana isaa qabsoo isaanii wajji seenuu numan dandeenye, maali uummanni guddaa kuni? Garee xiqqishoo takka achi dabarte, gareen. Irra guddaan asitti hafe akka Rabbiin je'etti fasharibuu minhu illaa qaliilun. Hagi waa dhuge sun sodaa keessa dhufe. Maal je'an duuba? Qaaluu laa xaaqata lana al-yawma bijaaluuta wa junuudi. Garee achi aantu san namni hogganu Jaaluut jedhama jechuudha. Kaafira waraana guddaa qaba. Jaaluutii fi waraana isaa dura dhaabbachuu hin dandeenyu. Qaala alladhiina yadhunnuuna annahum mulaaqu Allah. Warri duuba Rabbii keenya qunnamna jedhanii amananii murkaneeffatan sun ja'an armaa. Takka illee hin dhuyne jarri kun. Rabbii irratti irkatanii dheebuu isaaniitiis sabbaranii warra dabre Rabbii irratti warra tawakkula godhe sanii maal ja'an jara kana tasgabbeessan ka isaanii wajji dabre kana. Kam min fi'atiin qaliila. Garee meeqaantamtu jira garee xiqqoo taate ghalabat fi'atan kathiira bi'idhnillah iznii rabbiitiin garee gurguddoo hedduu meeqa mootee injifattee. Dubbiin gareen guddoo tahuudhaa miti garee xiqqee tahuudhaa miti. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم جئن ربي سبحانه وتعالى إرجما ربيتين عليه الصلاة والسلام قيا حنين سن هدومني خيسن إسن جمتشيس جئن Ammoo sun waa takka isin hin tolle je'een lola seennan faca'e adda faca'a. Ammoo gaafa Badir gareen xiqqishoodha. Gareen kaafiraa kumaa oli. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi'idhnillah. Injifannoon duuba Heddummaa bira takkaahuu xiqqina bira hin jirtu. Iznii Rabbii san bira jirti. Rabbi bira jirti. Kana hubachuu qabna ammaas. Injifannoon Rabbi irraa namaati miti. Ja'anii duuba ummata ifii san tasgabbeessan waraana isaanii san tasgabbeessan. Wallaahu ma'a saabiriin gargaarsi Rabbii warra obse warra sabbare sanii wajji jira wal gorsan jechuu illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat wa tawaasoo bilhaq wa tawaasoo bisabr as keessa jirti. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. خنق أسباب إنجفنودا قوتة هقا ورانا جالوت سنيف فولدرتي وليف بهن Aboo akka isin godhuuf teenyu laalaa gaa. Nu eeggadhaa gaa. Nuti warra akkanaa warra akkanaa hin jenne. Karaa Rabbiiti qajeelan. Qaaluu Rabbanaa. Yaa Rabbii keenya jedhan. Afriq caleynaa sabraa. Sabrii obsa nurra dhangalaasi. Namni wanni moohuun gargaarsi Rabbiin bakkee dhufuun sabriidha. Hulaa tana barbaaddatan. Hulaa sabrii tana kadhatan. Sabrii tana nurra dhangalaasi jedhan. Wathabbit aqdaamanaa. Faana teenyaas miila keenyaas gad nuu qabi. Miilli kun yoo si kaade ni dheeysaa beeyte. Duuba lafatti gad nuu dhaabi akkan dheeysine nu godhi. Lammata wansurnaa ala alqawmi alkaafiriin. Sabrii nuu kan lafa dhaabbachuu irratti isaan kana dura dhaabbachuu irratti fuuldura deemu irratti cimina nuu kanni ammaas sabaata nuu kanni gad ejjachuu gad dhaabbachuu nuu kanni wansurna ala alqawmi alkaafiriin warra kafare kana irrattis tumsa nuu tahi injifannoo nuu godhi injifannoos nuu kanni injifannoon ta Rabbiiti kadhatanii seenan. ولما برزوا لجالوت قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله. جئ ربي سبحانه وتعالى انجفتن جئ ربي سبحانه وتعالى إذن ربيتين. نبي الله عيسى مال جين وتخرج الموتى بإذني مال جين أكسماس فتنفخ فيه فتكون طيرا بإذني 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 بإذني. wanni hundi izni rabbiiti, eehama rabbiiti. فهزموهم بإذن الله, eehama rabbiitiin injifatan jedhe. وقتل داود جالوت. داود عليه السلام, نبي الله داود بر هقاسا ilma dardaraati. Waraana Xaaluut kana keessatti saayinaappii godhate. Waraana tokko inni just a soldier. Isa kanaatu hogganaa jara sanii Jaaluut ka jedhamu isaatu ajjeese. وقتل داود جالوت. وآتاه الله الملك والحكمة. دوب نبي الله داود خربين دنديتي خنّي في نمتيجة سن هقنا جرسني جالوت جاموسن خأجيسي إسا خناف موتما خنّي ربي سبحانه وتعالى والحكمة. نبي ماس خنّي for the first time نبي ما في ملكين بني إسرائيل كيستي parallel والجنا ديمتي. Shanyiin nabiyyummaa as jirti, shanyiin mootiidhaa as jirti. Warri siyaasaadhaa gamanaan deema, warri anbiyaa'otaa gamana deema. Isa kanarratti wal keessa dhuftee dhufa. Nabiyullaahi Daawud alayhi salaam ergamaadha, nabiyyiidha, hogganaadha. Isin galtee himattan. وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. أما قا quwwaa isaa nu garsiiseemi, nutti himeemi, nu odeesseemi. Namtichuma Jaaluut jedhamu sun ajjeesuun isaa quwwaa garsiifti. Maaltu hafeef? Ilmiidha. Xaaluut wanni bakka saniin isa ga'e ilmiidhaami. وعلمه مما يشاء jedhuuba. Nabiyullaahi Daawudis alayhi salaam waan fedhe Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irraa barsiisee, waan isa feesisu nabiyyummaa keessatti, hogganuu keessatti barsiise. Ilmiin isa biraa, Rabbii biraa. Kanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jee وقل رب زدني علما, yaa Rabbii kiyya ilmii naa dabalii je'i Rabbii kee kadhadhu. Ilmii barbaaddaa? Kitaaba keessa barbaadi, Rabbii bira barbaadi, sodaa Rabbii keessa barbaadi. واتقوا الله ويعلمكم الله jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Rabbii keessan sodaadhaa, Rabbiin keessan isin barsiisa. Isin galteemi duuba. وعلمه مما يشاء, waan fedhurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa barsiise. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Garee namaatiin yoo deebisuu baate Rabbii subhaanahu wa ta'ala, silaa dachiin ni baddii jedhe. Gareen hamtuun kisuma hundaa'u ta'u injifattu yoo taate, maaltu hafe dachii irratti? Akkuma fedhan nama godhan jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garee xiqqishoo tana fuudhee garee guddittii tana akka mootu godha. Haaluma duniyaatiin tana guutumaa guututti illee islaaman godhu maali? Dachiin dachii fatanaati, mokkorriiti. Fasaadaas godhee ammaas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin dhiisu, tokkoo tokkoon deebisa. Ka islaamaa kunis hoggaa kararraa maqe, zulmii keessa seene, kanatti erga Rabbiin zaalima kaasee akka if deebi'e keessa deebi'u godha. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Kanarraa maal hubanna? Unipolar jechuun aalamni kun hogganaa tokkoon yoo adeemu taate ni baddi jechuudha. Ni galtee amma Ameerikaan. Kophaa isii hoggaa aalama akkanatti wanni jettu namni garumatti dheessuuf hin qabu. Amma hunduu gamanaa fi gamana jechuu jalqaban. Hoggaa duraanii bipolar ture, Sooveetii fi Ameerikaatti jaamtotan. Hoggaa asii dadhabde achi seenta, hoggaa achi darbe as seenta. Aalamni balanceiidha. San booda Ameerikaan irra aantee "أنا ربكم الأعلى" jettee gama. Abbaa fedheen gattaa'e jetti. Mootummaa Iraaq keessa hoggaa seente akkuma feetetti. Meeshaawwanni qabaa maarree qabaa jedhanii waan hin mirkanaawin tokko warri waan san qoratullee hin qabu, namtichi kun hin qabu jennaan, usaa isin hin beeytanii seenanii beeyte. Maaliif? Kophaa isaaniiti? Biyya fedhan akka fedhanii seenanii, biyya fedhan waan fedhan godhanii, waan akka danda'an deeman. Amma hunnoo maarshiin takka seentee karaa Yukureen kanaan maarshii dhoqqee keessa seentee nama qabdu takka. Warri tira kooftanii beektan dhoqqee. If duraas deemuu hin dandeessu, if dubaas deemtee qabamte. As keessatti adda baasu. Haala kana yoo godhuu baate, tokkoo tokkoon yoo ka deebisuu baate, Rabbiin لفسدت الأرض. Hamtuun seenaa waan kana. Kheyrii keessa jira. Tokko qofti yoo hoogganee mooyee deemee waan fedhenin godha je'e, dachiin ni baddi ka je'e eenyu? Rabbi. Ka adliidhaan deemu Rabbii tokkichaa qofa. Qaaqaan deemu isa. Mootummaan harka islaamotaallee seente, haga duraa sangarree dhageenye, san booda waan jarri kaan godhu godhanii, qasrii babbareedduu tana keessa seenanii, dubartii jala seenanii, waan zulmii keessa hoggaa seenan fudhate Rabbiin harka. Eenyuun? Zaalimoo zaalima irratti kaase. Akkanatti oofa Rabbiin سبحانه وتعالى. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Garee takka garee biraatiin yoo deebisuu baate Rabbiin سبحانه وتعالى لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Duuba ammoo jee Rabbiin سبحانه وتعالى aalama irratti abbaa arjoomaati, katolo oolu Rabbiin. Caalamii jee, على المسلمين hin jenne, على المؤمنين hin jenne, على العالمين jee. Kana beeka. Aalama kana haga Rabbiin fedhee dhaabbadhu ta'e asii dhumte je'uunitti balance eeggatee akka deemtu godha. Hoggaa kun ol ka'ee "أنا ربكم الأعلى" jee ka kana darbu fida. Hoggaa kunis ol ka'ee "أنا ربكم الأعلى" jee ka kana darbu godha. Haala ka godhu eenyu? Rabbi. ولولا دفع الله ifiif hoggaa wal seente sii miti ka godhaa jiru Rabbi. Plana Rabbiiti ka deemu. Keenyaa miti. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Wanni armaa ol sii odeessine jeen ergamaa Rabbiitiin عليه الصلاة والسلام aayatoota Rabbiiti, mallattoota Rabbiiti, mallattoo Rabbiin dandayaa ta'uu, mallattoo Rabbiin tumsaa fi injifannoon isa qofa beeraa ta'uu, mallattoon Rabbii سبحانه وتعالى ilmii kakannu isa qofa ta'uu, mallattoo ka jiraachisuu isa qofa ta'uu, mallattoo ka ajjeesu isa qofa ta'uu, waa hunda keessatti mallattoodha. Wanni armaa ol sii dubbifne suni atis ergamtoota irraa tokko jedhe. Ergamaa Rabbii ta'uu isaa ragaa baheef Rabbiin سبحانه وتعالى. ونشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkuma Rabbiin ragaa baheef sanitti illee nuti illee ragaa baana Muhammad صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii ta'uu. Warra waa dhaggeeffatee qalbiirra oolfatee hojiirra oolchu Rabbi nu haa godhu. وجزاكم الله خيرا. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.